sochoota yookaan wantoota milkaa'ina keetirratti gufuu sitti ta'an immoo waliin haa ilaallu. Tokkoffaa sodaachuudha. Sodaataan ilmaan dhalchuudha Oromoon. Kanaaf yeroo baay'ee waa sodaataan deemin onnee guutuudhaan itti deemi. Gaafsan milkoofta waan ta'eef. Lammaffaa hinaaffadha. Hinaaffaan hojii gadheedha. Kanaaf gaafa hinaaffaa jalqabdu milkaa'inni keessi harkaa gadi bu'aa waan ta'eef hin hinaafin. Sadaffaa fedhii jibbiinsaa qabaachuudha. Ati jibbiinsa gaafa horatte milkiin keellee si jala hafa. Kanaaf waa hin jibbin, nama hin jibbin, jaalala ammoo of yaali. Afraffaa shakkuudha. Waa shakkuuni ofis akka shakkitu si godha waan ta'eef waa shakkaan deemin isuma rabbitti dhiisi. Shanaffaani haloo ba'uuf deemu. Haloon hojii gadhee fi hojii fokkisaadha. Haloo kan ba'u rabbum haa ta'u. Ati haloo ba'uudhaaf hin deemin. Kuni milkii keetirratti rakkoo ta'a waan ta'eef jechuudha. Jaaffaa haafayuu. Haafni gadi si deebisa. Jarjaraa waraabessaa gaafa ciniina jedha Oromoon. Kanaafi hinaafayin kan qabdu dhabde waan ta'eef. Torbaffaan ana malee hin jiru. Ana malee hin jiruun si kuffisa. Kasii olii jira, kasii gadii jira. Kasii olii irraa baradhu, kasii gadii immoo barsiisi, guddisi. Kanaaf ana malee hin jiru hin jedhin. Saddeettaffaan aaruudha. Aariin milkii qofa osoo hin ta'in fayyaa keetiif illee gufuu guddaadha waan ta'eef hin aarin jedha. Galatoomaa.